Bakka achi lafa gadi afur deerra waamamu shanaffaadha bara kun. Hin fayyada. Shanaffaa ta'u kamaarre. Haa ta'u qaba. Maali ati maa cicciqi baasaa wayi. Yoom dooktarii taate ati amma? Ee dooktarii si godhase. Sorry. Huu deemee amma kubbaayyaa naaf qabdi ta'e dhugaa. Dennaan itti tolee laala akkas taate laala. Maal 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 godhu. Maaltu nama guba? Bakka cuuqaa jiru sun barbaada gasheen isa. Daansii haa buutu laala akka isheetti sirbaatti dhagatte. Nuti agarre malee amma isheen laalti tole laala akkana taa'e. Ashamaa harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanaala keenyaa kan taatan marti keessanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akkam sa'a kana geessanii nuti nagaa guuturraa faa qabnaa nageenya nu bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jechaatii deebi'ee dhufee jira. Dhibba kana baay'ee tokko isin jalaa badaa jirra. Waanuma tokko tokkotu gaafa hin mijanne akkasumas immoo ibsaan illee deddeebitee baddi jechuudha. Sababuma kanaan an badee isiniin jechuu barbaada. Deebinee dhufnee jirra. Yaa akkuma kana dura isinitti hime sa'aatimayyuu fudhadhee sa'aatii argadhee tooniyyuu Hacaaluun kun gizee baay'ee yuutuubii naa banu jedhee na rakkisaa jira. Kun immoo beellamni isaa jala ga'ee jira akkuma isiniin jedhe jechuudha. Mucayyoon fudhatti jechuudha gara isheetti naanneffatti. Amma ittiin sanaan boodditti asirratti arguu dhiisuu dandeessan isiniin jechuu barbaada. Naaf mijatee waan hunduu sirratee haaraa sana man banee fi anis waan dhufuu baadhee Hacaaluun deddeebi'ee akkasiin argu jechuudha. Egaa har'aa maaliin deebi'ee dhufe seetanii? Amma koo mokoo osoo hin taa'u jechuudha. Wanti tokko yaadni tokko sammuu keessa naa dhufee jechuudha. Kaasii taphachuu deemeera. Caaluun na bira hin jiru. Hin dhufa amma. Sa'aatii daqiiqaa qabee fi tanan daqiiqaa sanaan deemee taphata jechuudha. Ijoollee biraa amma immoo hin dhufa. Inna maalan ta'e beektanii amma gaafa Isaayyaasiin hojii dhaquudha deemu waan ta'e lafuma abbaa nagaa kana lakkaa amma gaafa dhumaatittis waan wantaa'ee nama dharraasisaa waan jedhu jechuudha. Mee wayii isinitti agarsiisa. Jireenya koo keessattanii waa'ee akkana akkasii kanatti badaan hin jedhu. Garuu ganama diida wayii dhaqee waan dhufu raawulan deemaa jira. Asfaaltii irraa achi baay'ee tokko natti yantii jedhe jechuudha. Biiradha jettan immoo isin biiraa miti jechuudha. Innaa garbuudha jechuudha inni kuni. Inni akkuma argaa jirtan isa kana. Amma ani kana jechuudha. Akka nama baay'ee dhugeetitti tokko lama miti akka baay'ee dhugeetitti Hacaaluu irratti akka badaa maarree dhuge baay'een dhugee wayin jedhaanii hin machoofne amma yoo amma na macheessu tan barbaada deemiti naa bitii kottu mee hin jedhaanii waan inni jedhu oggaa inni alaa ol dhufe inni amma ol dhufe na yaama achi akkasan jedhaan jechuudha mee waan inni jedhu laalla jechuudha. Taari akka nama guddaatitti wantichi akka inni maxaxxii ta'e hin beekamu ammoo akka inni waan dhugaatii ta'e alkoolii ta'etti beeka xaarmushii kana yoo arge garuu adda baafatee kamtu nama macheessa kamtu nama hin macheessine jedhee hin beeku jechuudha. Innaa kun garbuudha waan ta'eef already badaa natti hin fakkaatu. Anumtiyyuu faaratti itti bu'ee dhuguuf osoo hin taane dharraadhaaf waan ta'e jechuudha. Kanaaf mee waan inni jedhu walumaan laallaa kolfa duuf jirtanii agasitti nu duukaa bu'aan isiniin jedha. Amma inni dhufutti nan cufaa jechuudha. Awi, eessa jirta? As bakka rafiiti. Kaasii taphatte qufte? Daqiiqaa daba daqiiqaa si qabe koo dabarsitee dhufte bi. Maal alan? Intinii kuttee minxaafii of jala laalu gadeemtu maal maaltu maal agarte? Wanni namarratti jibbaate maal fuute dhabde? Maal maali? Wanni wanni. Maal taate? Inni kun maal inni? Maaltu? Xaarmushii namaatti beektaa waasa? Xaarmushii taasisu kana ana kana namni nama macheessa barkun. Ee ofaa dhugee machaata. Yoo farra yoo irratti faa garte. Hin beektaa dhugee beektaa? Ani beeku kaa ani daa'ima waan ta'eef waati maal Ati eessatti bartee akka inni nama macheessu? namni bareeda qabu nu qabu. Lakki eessatti bartee si jammar kan akka nama macheessu? Biyya jiraa akkana gaxarii? Ee Ee faa dhuga. hin dhuginiiti lafa kaa'e kun Lakki ati sana bicha agartee afuran fixe koo nama macheessu dide amma immoo meeqoo itti bilbilee dhaqxee irraa naaf fiddee dhufu. Dhaqxee irraa naaf fiddee dhufta. Maal inni waasaa? Maaltu? Afurii. Ee nama macheessu dide amma. Hin gatu. Dhugaa nama macheessu dide. Amma si macheessu teetta? Ee ee. Fidi gabbeen ganna Maal gabbeen ganna qaba. Maaf ganna akka birrii kana bita. Inni dhugin qaba baqa kanaati. Birrii bita birrii koostaa deemi. Inni dhugin baqa kana dhugin. Eessatti beekta si jammarate kan? Ha? Eessatti beekta? Wanta baasheetti nu galaa nama hin beeku. Kanaafuyyuu maalitti beektaa? Kan nama macheessu koo nama gaddisiisu. Gala. Nama macheessu. Nama macheessu. Nama macheessu. Ati garaadha qabda waan ta'eef sun gabbisuus. Maa namni garaadha qabu nu gon jedhe eewutu beekta. Nan beekate. Eessatti agarte? Maalli beekta? Boqaaf. Eessatti beekta? Eewutu jedhe namni garaadha qabu nu gu. Hoo. Maal otoo baatu hin beeku. Haaraan baay'een jaaladha ta'e. Cira cira nama Ani koo kana dura yoo dhugaa odoo hin dhugin waliin bulu amma koo. mana mattaare. Mi'eerra koo dhugaatiin hin jirre hin jirre nama dhugaan duraanuu mi'eerra maa waan godhe dhugaan ture koo duraanuu. Maal mattaare? Nan jaaladha kaa. Maal maal jaalatare? Kana jaalatta? Herreebas maal? Inna Koo akkatti kan nama dhukkubsu. nama dhukkubsu. Sen ta'u akka. Nama dhukkubsu maal nama dhukkubsu ayi kabbadee. Sen ta'u naaf kennu. Naaf kenni. Ara laakiin harka fuutee kan inni godha qalliin akkasii jira. Ammaati daa'imni waa'ee kanaa keessa hin beektutti beeku. Beeloftee dhuftee miidha qursii fudhadhu nyaadhu. Hin beelu. Qursii fudhu nyaadhu beeloftee dhufte. Ani waaqa nyaachuun barbaadu nyaata kana lafa kaa'e. Haa lafa kaa'e dhadhee naaf iddoo dhuftaaf nuun hin daa'uun qursii nyaadhu ka'eeti. Cirrash. Amma yukkoo Kanaa gadanna qafana. Isaayaasitti kootti kenne tan mushee afuramma isa duwwaa fuudhee geessu ko. Amma kanaa gad Itti geessu dhaqee warricha. gadanna qafana kanaa uummata. Maaf kun jettan baay'een jaaladha. Jaalatoo mana Annamsee akka namseetiin jaaladha ko. Ah, jaalatti fidamma deeman gad. Oomaa nama hin godhu kun daa'imni iyyuu akka iyyuu furdattu godha. Ah, furdattu la. Daa'ima garaadha kan daa'ima ta'e foon Oomaan godhu bee daa'imitti furdisa malee. gaafa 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 deessee ta'u. Gaafa hin dahee immoo maal godhee daa'imni lafa jirti ani onnu guyyaa namaa daa'imitti furdisu. Bakka daa'imatti kan intala Daa'imitti yoo baasan lafatti sila maal gadda daa'imitti yoo baasun oolle ammas garaa keessatti maal ishee godha yaa lakkii fayyadu fayyadu. Hin fayyada. Bakka achi lafa gadi afura dheeraa uumamu shanaffaadha bara kun. Hin fayyada. Ee shanaffaa ta'u kamaarre. Haa ta'u kan. Amma yoo lakki lamaan takka naaf hirikootti mee meeshaan godhee birrii takka bakka godhee hin beeku. Reesh. Dhattee fiddee dhufte dhugaan lama. Firee lama. Maa jechuudha? Akka firikootti. Dhaqee fuudhaa birrii san itti kenneeni isa sana achumatti caccabsee keessa gad naqee dhufa. Qalbii akkasii dhiisama. Ganzaba bee. Tapha miti kun. Bakka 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 kanaa fiti fiti. Maalidha daa'imatti na buutaa qoyi. Bakka achi dhiisi. Maal lama godha? Maal lama godha? Maal nama godha? Maal nama godha? Siif siif hin ta'u ammaa fi. Maaliif eewu jedhe akka anaaf akka naan hin taane ammaaf. Eewu si gorsi ati. Bakka adu. Ati dooktoriidha? Yoom barattee dooktorii taate ati? Maal ati maa cicciqi baasaa wuyi. Yoom dooktorii taate ati amma? Eewu dooktorii si godha si. Sorry. Kuu deemee amma kubbaayyaa naaf hin qabne dhugaa. Deem. Ashee fedhisa tokko. Dhagaan ma fidi kottu. Ambi fiduu. Maal koola daabittiin dhuddeen akkatti sirbitu la. Sirbi Na sirbaati dhugaa la. sirbitu lakkin barbaadu. Kunoo lamatti qabilaati. Ani immoo Na wajjin taate la. akka ishee sirbitu hin barbaanne kaa. Na kuula dhuddeen na lakka daansii bohaarti laala akkas taate la. Akka ishee sirbitu barbaadan jiru ani immoo. Amma kana dhuddeen naan itti tolee laala akkas taate la. Maal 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 godhu. Maatu nama guba. Akkuma kaachuu kaachuu hin barbaadu akka isheen sirbitu. Daansii haa buutu laala akka isheetti sirbaatti dhagatte. Nuti agarre malee amma isheen laalti tole laala akkana taate. Maal rakkoo qaba? Maal inni kaasin taphachaa jedheen biraa baa isheen kana galabbaxaa ol ta'e ni Galabbaxaa ol ta'e. Isin walitti jirbu dhugaa sabar nama masteessa kuni. Tole koo arfaffaa shanaffaa bichaadha koo afur bichaan dhuge tana dura. Afuri Meerran machaa tokko meerran dhuguun dogoggora. qabdi tokko. Meerran dogoggora kun waan Amma haasaa. of beekumatti illee ta'a gara malee na taasisaa garuu Gara malee taasisaa. Ee nama malee na taasisaa. Amma laal ndaa'um sirbi akka sirbi inni jedhama sirbi sirbi naan jechaadha. Utaalu utaalu naan jechaadha. Kasirri Utaalu utaalu naan jechaadha. Amma mana. haji qabdaa. Inna bakka amma dhaqitee anatti lamaanitti naaf rikoota achi booda nan quufa. Torba meeqa shan jaata Maal rakkoo qaba? torba. Narra fasilaa laxxadhee Laxxadhee bakka bula yoo darbu. Bareeda. Bareedaadha. Maarri kun nama aarsa moo? Nama aarsaa kun? Bareedaadha boqonnaa irraa dhumde. Ishee Maal taate? bakka achi isaa kana. Kun nama aarsaadha. Bakka achi hin barbaadu. Atoo dhugi mee hortaa? Kana booda barbaadu. Min abbaata. Warra kaasii wajjin ta'u sana raammoo amaariffaa akkuma malee barataa argan daa'uu jiru. Akkuma malee si barsiisa laala mattu nama laala daa'uun qo'e mana jalaa dhumtiin qusataa rakkoo keessa dhumuu jirti. Laala amma reefu mana irraa qammasee siin ga'e. Afur bichaan fixe machaa. Afur bichaa harana dhugee fixe. Ishiftu biqiltu. Ana ofii kee dhugdaa fuutee dhaqxee gaddaffaa ofii miti. Bakka manatti ciki ciki. Ndaa'uun bona ta'e gurrarraa na iyyaa amma haasaa na jibbisiisaara. Bakka nu taatu. Uu qoy mee haasaa yoo na jibbisiisaa jira dhugaa. Deem bakka amma keessa. Deem. Haasaa na jibbisiisa.